namoota abbaa abdii dalagaa godhatanii online irra za'aa shan teessan isinitti himiya. Isin malee namni ID qabaaf hin teessan haasawaa keessan keessaa waan hedduu fudhannee jirra. Haasawaa isin dhimma abbaa abdii haasawtanirraa waan hedduu isinirraa adda baafannee jirra edaa. Nu malee namni waa xinxilu hin jiruuf teessanii? Nu malee namni waa hubatu hin jiruuf teessanii? Nu malee namni dubbii tana akka mijee hiikaatti godhu hin jiruuf teessanii? No! Isin kataattelaa turre, isin dhaggeeffataa turre, jalqabarraa maaltu keessa jira? Ejjennoon haasawaa kanaa maali? Ilaalchuun manni kun qabu maali? Odeem, funyaan asirraatiin baata. Dhugaan si himaa jira. Qarshiif nama qaban, shilingiif nama qaban. Ooyiruu isaaniitii poolisii Keeniyaa abbaan abdii dalagaa isaaniiti irra bobbaanii irra galanii quncoota hinaaftuule. Hinaaftuu hunda. Hinaaftoota. Hinaaftuule. Koommantiin isin cuftan ragaadha. Hawaasa kanaan biyya inni keessa jiru keessa jiraattanii ollaa keenya gala jechaa, poolis xaabiyaan mana keenya bira jechaa, manni abbaa abdii nu bira jechaa, mana keenya zabanyaa qaba gaardii nu eega jechaa, teessanii abbaa abdii irratti wanni muudii qabachaa teessan. Madaayyoo kophaa fiiges kophaan dhalanne. Nama zariin qabnee miti. Zariinsaa bakka hunda jirti. Zariinsaa Oromoo osoo taatu sanyii gootaarraa dhalate. Sanyii onneen barbadaa. Akka muka isini cabsan ganaan ni laattan kun warra booda. Isinirra baalan qabnu. Miira keessaa baay'ee horreettan galatooma. Galatooma. Warri miira keessaa baay'ee yattan. Yoo miira keessa isin galchoo baatte. Isinii galee dhugaan jiru kanumaa. Namni dhalee tokko ni du'aa, ni reebamaa, ni hidhamaa. Isinii galee rakkoon qabu. Adurreetu nama reeba malee leenci ni reebama. Maali? Leenci ni reebama yeroo hundanis ni sodaatama. Ittis ni hinaafama. Bineeyyiin gaara galtu hundi leencatti hinaafti. Bineeyyiin gaara galtu hundi leencatti hinaafti. Abbaan abdii leenca keessani kanaaf itti hinaafta. Leenca. Leenca. Leenca tiiktaraati. Leenca sooshaal miidiyaati. Leenca hawaasaati. Bashannansiisa hawaasaa. Tabbaatii takka osoo hin gahin itti hinaaftanii bara. Baatii takka osoo hin gahin mucaa dhaluu dandeessanitti. Gatteessanii dhaluu dandeessanii. Teessanii dhaluu dandeessan. Areenni keessan arrii baasee jira. Ifirraa haadaa ooltan malee. Dhaluu dandeessan. Sammuu dhaloota qubee ittiin taphatina. Isin keessa yoo doomtee, isin keessa dulloomtee, hiddi aglii isin keessaa yoo buqqe. Hiddi aglii yoo isin keessaa cabe. Hiddi aglii yoo isin keessatti xoolaqee yookaan goggoge. Sabotana eegi miyaa qofarra mari'annee jirra nama biraa miti. Habiibti qalbii ana hayaati. Haati seenaa kun waan keessa jiru beekti akkana shoorba danfiftee na jalaan deemti ilaa. Haala seenaa haala keessa qabdu nuufuli. Waraasuma nuufuli waraasuma birreessa bitashidii. Birreessa bitashidii keessa uli. Waynu galatoome yaa Jamiilaa teenya jaartii doktora keenyaa mangistii wallahi akabajamtu. Waan gootu. Ani kan qopheessiteetiin. Ay rabbi. Haala seenaa. Awwaan si ajaa'iba jechuudha waan gaafii na ta'ee si godina. Haati baatee taphaan beekuun kan ittiin jettee oofate. Na dhageeffadhu waa si hima. Urga gaafa dhufeeti shamarranuma arsiititu ol fuudhee ganna deebisee gara siin na deemee asiin na deemee akka biraa kana naa waliin ta'anaaf hamzaallee. Shamarran hargee maakii takkitti qofa. Siya shamarran hargee maakii qofatu kaayiroo bichaa keessa jira. Kaayiroo keessa jira moo nafse maa shamarran hargee wanni jedhamu hin jedhu moo hinaafatu mudhii kute jedha bara. Ati maayikii malee nama biraa bitti hin deessin amaaniin mala sii dhawa. Yoo naafi hamzaa dachiisa mi'aa godhani jette malee. Ulaan bani nama biraarraa maayikii oromoo malee. Wallahi bicha tuyyuu kenna
kennaa san jechuudha gaafa nikaa kennaa gabbaasnaa maakii waroo bichatu kennaa ajaa'ibaa naaf fidee dhufe jechuudha. maayikiin takkitti darzana keessa jirtu jabduu nuti qabnu intala afran qalloo tasafuu beektu ta aadaa fi hooda oromoo beektu isii takkittiin shamarran lama isii jabeet Ati si arsiidha abbaan isii jimma garuu arsii keessa dhalattee jimma guddatte Jamiilaan icciitiidha. maashaallah wallahi jamiilaan nama jabdu jamiilaalleen jaartiin reediilleen Laki wallahi maatii teena dalagaa irra jirraa soorii warri jettan rakkoo hin qabu dalagaa biyya ormaa hin beeka gaafuma dalagaa fixaniitiin jettan isin arga hundaafuyyuu. Garuu haadha shamarran arguu dhabuu biyyaa fi hangani kaa godhatte firaatti shammana mana feerin eeguni kaa godhatte booda ifi busit dhufan ijoolleen. Ijoolleen gandaan isaatu guutuudha ijoolleen tuunis dhalaan hedduudha sit dhufanii hangani kaa godhattu amma firaadhi. maal abbaa kiyya jimma balbala tana guuttee harargee walloo balbala tana guuttee arsiin kutaa oromoo kudhatamu keessa sanarraa. Mirgaatti dhukkubu jira silaa giiftiin akka nuun deemtan yoo taabbii gootammaan waa qaba. Homa tan qabdan giiftiin hin harkaa taabbii naa godha warra qabu biraan naa gee asheel godha. Shanqillaan dumaashee haara yaana ajjeestuni waan isin naan jettu diduu hin danda'u salphadhe. Hojiirra jirra. Way jirra bullee go eegan boo'ee dhuftee habiibii fi abshir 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 maal jette eenyutu maal jette way haadha faatee too silaachuma jiraadheetuma mataa kana masiin tootaa uffadhu asiin rifeensa saawee asii godhamu meekaappiin asiin hin taane silaasumaan jeetu jiraadhee maalumaan qaba yaa ka'umaan. Akkasumaan jedhaa jira kanas si hanqatee kanas si rakkatee kana uffadhu kana godhu asii yoo gadi bu'ee haati firoo jala kana jirti maal sii ta'u eessa sii laqu. Way ani carraan qabu wallahi waa carraan qabu kan hin sargii kee achiin jiraatin ani onlaayina kana keessa akka shamara warra onlaayina fayyadamanirra rabbi si kakadhe namaan akka kee jaaladhu qabu wallahi dha toba tokko son itti hidhaan. Wanti yaadu qulqullina onnee keetiifi jirti jaaladha ofin tuttuultu ofin dhaaddu akka rabbiin si uume jirtan galee soon talatana rabbiin oromoo koo akkam jirtan babdaan keenya haaree arganne artii amata haaree akkana laa ilaaha illallah ati faatee harargee galte ati faatee harargee nuu galte ati faatee ilchame mezolee harargee kooti leenca tana fuutan kun baabura doonni markaba guddaa kan fuutan laa ilaaha illallah harargeen jenuma bilkoo itti barana bara 2023 Abaaboo afurii naa guutamee jiran. Ada jawaadha seenaa kana. Amsaan baabura kana fuudhee kanuma oobaa ol mulii yaaman gurraan hin dhaga'u mucaan. Agarsaa ta'e. Jabaadhaan sabtiin ajjeessa namoota eeguudha. Wayi Hamzaan baabura kana oofaa olii mucaan gurra dhabee bara. Dhaga'u jirti. Muut godhee hamadhu. Muti godhee hamadhu haadha faate. Wallahi Hamzaa olii suba dhiibaa akka mutaan yoo amne illee gurraan ol dhaga'u markaba kana namni fiti. Hamzaan maal godhaa? Nani markaba guddaa kana bite waan takka olii boonaafu mataa waliin Hamzaan maal akka. godha jedhu? Suma olii suma dhiibaa oolaan jeeti markaba guddaa kana si bite Hamzaan yoo yaamne illee nun dhaga'u akkanuma tujjaareetti if laala markabuma kana oofaa wala bulii. Abboota jireenyi kaayiroo kaadhiidhaa firaashii bitachuu hin danda'ani firaashiin bitu amma Hamzaan. Allah Firaashii beewa. illee san barbaachisu firaashii illee san barbaachisu. Inni maalirra ati inni maalirra ciisaree inni sirra ciisa ati maalirra ciisa? Ani moo illee goggoddoo illee onaa buuse foon qaba nan dhukkubsu rakkoon qaba. Wo intareetti mata shatte muja amma amsoolaa hidi amsoolaa fi fitti hidi
Booda muka funyaan kaa'e mucaa. Bootan jala kana jettanii kolfuu malee. Nusras. Yaanni nuun ajjeese orga bultii keessa galee jiru. Ental yoomni kaa gootee amma kana ta'u yaani kaan gabbaasan jenne kanna. Kennaa miti bar. Yaanni nuun ajjeese orga bultii keessa galee amma. Kakar uffata kiyya bichaa miiccu guyyaa tomma ka isaallee aannan miicca. Hamsaan nyaatani godhe biifuu hamsaan nyaata godhuu baree jira baastu dallaa dhukkee irraa qaata. Ati huccuu miicca inni nyaata godhe. Ati huccuu miicca hamsaan nyaata godhe. Warri kaayiroo warra raammata kajaartiin fuuneef kajaartii fuudhellee tokkuma ixuma jiraata. Raammatuma waliitiin jiraatan. Kun kaanii arjoome kun kaanii arjoome. Xaaxaa akkasiin qaban. Garaa walitti hin jaallatan. Jaarsa kan kee ammaan qaawaa irraa muri waan hin asii dhaammatu. Qaawaa waan jaaltanii beektaanii bakka dhaqanii dhagaa waliin tuman takka. Irraa murii. Maali irraa murii? Lakki akka bakka tan hin dheyne dhoorkisiin jechuu jira. Balsi ijaa akkam nabbaa ijaa akkam basti alafaat illaa afaan akkana na goote gartanii afaan nama jajaachiste ati maali argitanii oromoo ko akkas waan inni argite akka qaawaan deemne akka qahawaatti biraan bulle dhoorki jechuu kiyyaan. Wallahi qaawaan hin jiru Jamila. Waya ati baatee qoflaan dhiite wallahi. Ati hojii wati aarsaa tureem Jamila qaawaan san. Habibti xiyyaati yoo irraa murii jettu kana akkam maal haasa'aa artanii bar. Way maali ablee qopheeffattee naa eegde wallahi. Narraa itti mee haadha seenaa. Adda. Ablee qopheeffattee gurbaan eegin. Laa ilaaha illallah. Miliyoona shan sii kennan ooma lubbuu tante haga jirtu akka gadi hin baane boolin deebile si horatu si ramannee jedhaniitiin muraan do'ee biyyan na nyaatti malee. Wallahi rakkate maalasi. Mi'a jala kana teettee wallahi hin murin naan jette. Eenyu tinte. Mi'a jala kana taa'ee wallahi hin murini. Wallahi gaa akka qaawaan dheynen je qaawaan beekti ati seenaa dhiira meeqa qaawaa dheyne jee nu bira dhufee nu biratti qamee deemaa bar kanaaf hin jaa gaafachi jiru. Wallahi abdi si ergeen nama qabu didde bar leenca kiyya. Wannoo dhageeffadhu. Wallahi icciitii naa baase rabbii fuuyyuu icciitii naa baase na affaananii na lataa. Maa jira laalaa dafaate ati ammoo ulii qabeenya keenya akka jeeqamtu sin barbaadu ansifin tumsa yeroo hunda. Qaawaan dhaqa yoo je'e bakka deemeetti buna dhugee shiishaatti harkisu shamara dalagaa dhuftu san bira deema qaba qabaadha. Haadha seenaa. Bade biyyeen na nyaatti adda kanaaf Isin malakkattanii qaawwa deemna jedhanii nu bira fataa jechaa oolanii galanii bara. Yeroo jirtu sana. Hinaaffaan nasra ada baate ati baate nafa gabatte. Lugaagee diigallee deemama ture. Gaafa ana manatti nagalee eegan isa gatteetteen beekata akkanatu jiraata. Yeroo dura manarraa bee miila qaawaarra baasee hiriyyaa isaa fudhatee deema. Qaawaan jira jeesii dawwala guutuu dhaqe goha namaa keessa taa'ee nama lamaan wal fudhataniitu. Qaawwan sun garabbi hin naqa eessa dhugan.
Qaawaa jaanii dhaqaniituma birciqoo takka shaayii dhuganii yoo fadhan shiishaa tokkochi akka shantaanii kijiba maqaadha. Garuu dhalaa dalagaa dhuftu yookaan dhalaa ala janan bira dhaqanii qabanii halkan hanqasaa jahaa galan. Ani kaayiroo keessaa deeme abbaan beeksisu taa'u. Isa qorritutu shabbu gaarabbe. Egaa walaa dhabaa deemsaa Argitanii mi hiitii jira kaayiroo? maal jedhaa jirtan ummata? Taatama godhuu dhiistanoo. Ani deeme isiniif yaadan dhugaani ma wallaahi. Inni galgala galu. Yeroo rabbi Ammayyuu dhaqee arafaatee yeroo turanii irra dawwalan hoositiin hima waan godhan. Yeroo turanii irra dawwalan usaa jaaniiti tiifi jalatti akkisi qarii tiifi sagaleetti ol kaasanii aloo goa keessan jira malee kubbaan hin dhumne ammallee kuwaasiin hin dhumne. Laal si arraba. Astaghfirullah bismillah. Tokko jedhe. Lama jedhe. Sadi. Afur. Shan. Jaha. Torba. Saddeet. Sagal. Kudhan. Kudha tokko. Kudha lama. Kudha sadi. Kudha afur. Kudha shan. Jamila. Osoo ituun barbaachisu deeman shorbamaa dhugaami as Mitiyyoo naanee yaaddi. Qotottiri jara oolfattu. Ofii godha deebi'aa jira jedheeti itti dawwalaan. Keessaa baay'ee jetteeti. Haadha seenaa. Furriin nabbuute karaa qoybeera. Oh, ya Roman dalagat ni wala. Ada ba tera mati ba. Wallahi. Malif share na ngone esti na godu jurtani. Ora giftara ro share na goda please. Ababona kanna. Way hamza do matte parra video de godu jurte hati baate. Bishaan qabbanaa Amma ka haati baate of rarraasuuni. Maali yoo seeni? eeba duriyyee manna nyaate. Na do matte kanin tayamma. Ngapne. Shamarran jedhamu ishaa Hello. saabaa Wadaan kaafne. Bueno, más salvate ya Jamila arranca minta jabe. Guyyaa lamatti jaalatti haadha baate. Garaan si haa baasuu deemati jajjira sukkaara natti hin kaasini. Asirra waanaa kenname. Kanna pola miskin kira kake. Kono. Wai. Seraban garanti. Miira keessaa bahe. Sai se rabbi. Taraleke. Kase? Nargisiisin kaasee jala. Waa qabatanii maali? Toslaan yaa wal. Nyaattuudha dhafaatee ati hin fatartu? Wallahi fatan jiru. Nyaata taddeessitee barneessaa waan hojii keetii yaaddu. Isbi challenge kana sagalee qabaa fi qoy yeroo inni maal qabaani. Wallahi. Allah. Allah. Ati gifti kan hojjeta namichi. Ani karaa ijoollee kanarratti isinumatti obse qaraayyuu jireenyi sukkaara. Ani lofi. Wayyo. Kaasuu didee.
ما كان يعرف جيران سعديس ها كويس سفر سنة ما كده أنا جيسي كمان بصوتي كده أنا نبى حبيبتي تلال ولا جرا نقوتي والله ناقل كاوة الرجالي تلال أوتيل قد ديمنا نياتا نياني بك نياتا عربة تقول نياتا عربة بشانني خرا من ساني كده تني من خيجين تراجلو تودن كاوان جران جين دبتنا أقول من الراجل ده جاري هم بيتي وفي جرا كني جارتي كبكر ما قولين مالي الرخايت يا خان ما بيتي دلان ما بيتي هركابنا شوف داتافت جبسي سورة ما نبي wanni inni akka gadi hin baane ima keessatti wajji danda'anii maaltu jedhamee na him كيس يا كغاري تولتي تكجي شمسة خنا رالل لالي أسرة تورين رجرتي ويج أجابي سبي تاو كبيرة كأوني مال عرفات تموتي أنا فين ورسيسات تورين وامي كتر برد habiibtii tiyya wanni ani hindi kosee garana laalee bitaa laalee akkuma tikalee sana argite san qucee isaa jala laalee areeda saara laalee babbareechise akkuma ta'e kama luxubateetiin ala bayeeroo argaa bar kama liiftii bicha sanseerii bicha tuqatu of argaa bar tabbaa kiyyaa ta'a. اوكي هذيك ذاتي خيمة بسيلين كده ما دفعت يتو بنتي وبتتا uffanni si ta'e jalaan na gubataadha تعرفي uffanni si. قد أورم ما كان سينا قد وصلنا دعوتني يا رب قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة Uffanni si. هاي فين فنس أرومو تاب قدا وان إنجرت خانتي فنسون ما يتلي فنسا هاي Callee mormarraa qabdu san takkasitti ittiin faayamtee deemtu san kuti. ها تنمو تا لا بدل سما أرومو Bataaraan ibiddii jalaan. كويس كده وي همزة وي همزة وي همزة أنا بنتا Sabar. Laa abbota na siin hin jenne anta mormarraa qabdu siin jedhe achi qabitan uummata waliin na buusuuf hin deemin iti michi. والله برا قلت ترى أيين كنت بقى Kuti siin jedhe malee hiiki siin hin jenne an kuti siin jedhe akkanatti akkana kuti. كوي كدوين الكسا Anillee kaataa qubee haayuu ofirraa qabdu tana kutee darba jireenya maal qaba namicha gaafa haawaa oola jettan maal itti كل ملال كل أخوته نو قالت بيته والله نو لا لا kalaas yoo namooti anillee qubee tana ofirraa kutee nagayaan jira taaptaap godhaa. قبي دالو ترى تمرمان تراكوتا تمرما والله بالله بالرجال يو جاتمي بيته والله ما لقيت وقعت شو مسدي في البصر دي نتاج Oh my Yoo god. xiqqaadhaan kan ka'e dhibee godhadhee qofaan na qabee ishee irra dhugaadhaa inni akkana naa jira. Tadi gugupin itu lagi di kanya dah. Woi. Kali sing talo. Taaptaap godhamee na sukkaaressin anaa meeqaan jala kana teettanii taaptaap godha na sukkaaressin. Maja tajir tarabat di hutan ini. Akan nama mana kaisa tai. Sini gale. Inni maal godha gaara keessaa qoy. Ani beeku wallahi akkanan jedhu osoon deemin laayifin seenuu deemaa jaanje. Gabbee bakka qilleensi jiru dhaqee. Manuma taa'ii seeni jennaan naan ta'u jee manni kun. Laayifitti seenuu. Bakka salli beeti durriyyeen hundi ni agarti. Inni maal godha gaara keessaa Jaarsa waan ati jettu nagelle lugaa rabbi bilookii godhu ofirraa waliin hin rakkatini. Ammaleeti. Eeliifi jira argee ture anu.
جار تمام سالنا في مرمو نفسك المجتي وان فكيت نراي والله يركودا اتينا فنجرنا بابدي والله أمتك أرجت جاسني اتينا في يويسين أرمو وانا ني اده هاسا ورا لايفي تايدي مسا هاسا تو كرايو سين هما هم براتين نسرا غني افان دو باتيس ني تيم تونجر Onko di. اجي سني والله قالتهم ما جبتنا خنا يرتنين ارجو والله العظيم Shai قالتهم يا بيبي ايغو نخنو جرسا ya sudah. واه Shai لايزر قالتهم والله Shai bisa doa gana memburu kalau kakak. هيا ابدي كجولي وقلتها والله يا Kakak memburu lah kakak. والله تهمن يعني Shai lobi tu. Uno tille je sudah lobi tu. Ini faye. Ada kasih faye. Ada Yoruba, ada dukung di koko Yoruba, kue ti Yoruba. ايوه كتاتم كماني قالتهم هذا ما القول eenyutu waan dabrasitti kaasa nutu si dhiifna akkas abbaati bar ulmaan jira dhiyootanin dale walla dhugaa mee ilmooteen ugarti yaa rabbi moosii ilaalla ilmooteen agar ati kubaan kan tokkan dhiyoota dale abboo na agarsiis geema taphannee ilmootattee na agarsiifta maa natti ergattee badee garafamte bakkaa garafamtee asiin hin jedhu garafamte asiinumatti ati abbaati dhageeffadhu kan mantana ilmootattee nu agarsiifte ilmootattee uffata irraa baaftee fiddaay uffata irraa baaftee baadee yoo nara cufanoo Hinjufan rakkoon qabdu nam takka illee ni tuqu. tiktaakii kee haasan naa kan itagaa laala kan koflo akka koflo dhageeffadhu ay mama laagate kan koflo beebiin Badee beebii jedhu beebii mee ilmoo satteessan fidi mee fidi qaxxaamuu deemta ilmoo satteessan fidi. abbaa addanuma kan ta'e tumaafin kata ilmoo tiyyaa miti ta namaatiin eegu jira ilmoo namaatiin eegu jira Walla maa ilmoo ta faranjii yaayidaat. Daraara kudha 2 walla shaahorii seetara takka deeyaas boora takka shaahorii seetu haga dhalannee nagarree har'a shaahorii keessa teettee nafa dhiqatta uffata wali. abbaa tiyya shaaworii seenu shunkurtaatti jira Shunkurtaa laa funnaanii guurrattee ija guurrattee afaanii guurrattee akkasitti teesse.